Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hojjettoota kiyya lakta sana gartaan kun waan viidiyoo kana keessatti fuuldura harkuu teessan jechuudha. Eegaas deemu keessatti hanga dhumaa ilaalaa kaamsa immoo akka inni nehlaa gurguduu balaa inni itti buusu akkatti waliin oolan viidiyoo kana keessa kan agartan ta'a inshaallah. Waan kaanis guyyaa guutuutti ooluu isaa 24 ammallee mataa gubbataa inni horrisu jira. المهم turtii gaarii na hojii godhaan isiniin jedha. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyyaa viidiyoon kun kaanusi nahla irraa sagaleen ammaan jalatti jira kun waan ammaan tanatti jiru. Sagaleen tigalleen na jijjiiramteerti xiqqishoon na qabamteerti dhiifama naa godhaan isiniin jaa. Guyyaan kun guyyaa ittiin xumuraa kan inni jee isiniif kan lakkisee kan makiinaa barachuudhaaf guyyaa ittiin naaf boodajii viidiyoo makiinaa isiniif galakkiseetiin jira. Guyyaan kun guyyaa sanii jechuudha. Guyyuma saniin kaanuus gabbaasuu yaadaa qaba. Ergaa makiinaa kana oofee guyyaa ittiin xumuraa waan ta'e xumuree bakka kanarraa galii booda kaanuusiin gabbaasa jeetii yaadaa qaba. Maaliif yeroo hunda jireenya kana biiziidha nuti. Ilmoo teenya yeroo takka takka gabbaasnee taphachiisnee yeroo kanneenii fi bashannansiisnee qilleensa addunyaa kana fudhachiisuun dirqamaan irratti jeetii yaada. Asuma warri viidiyoo komentii makiinaa viidiyoo makiinaa jala komentii na kan hedduu takka galatoomaan isiniin jaa na jajjabeessuu keessaniif naaf galatoomaa. Akkasii hordofaa wantoota kiyyaa kunoo eegaan galee booda kuni egaan galee booda haareetti namni gisee gabbii ol deebi'ee kana mana feenii beelawaa wayis nyaannee haaree dhiqannee kaanusis irraa dhiqee kophee uffisee fi nehlaa usqaamiyyee nehlaan na cinaa horrisu jira. Yaada beekamaan ta'a. Haadha ijoolleeti. Okay, akkas egaa eessa yaa yaatan jechuun keessa yeroo lamu nehlaa dhiistanii nehlaa jannaan mana jira jannaa bira dhiisne anaa fi kaanus qofa deemuu deema anaa fi kaanus amma bakkaan isaa rifeensa irraa ciruun geessuu deema mataa osoo hin ta'in rifeensa. Asumaan saamalee manaa baane osuma yaanuu jiru nutti halkanooytee kaanusis waan tana harkee karaa bitadhu malee muraa mataa kiyyaa jeeti didee hayyee anis eega muraa mataa keetii ta'u bitadhu jeenitiin bitatee kunoo kanaaf godhe. Bakka kana mataa cirata suuparmaarkeeta guddaadha bakki kuni eegee asiin qote yeroon ittiin ijoollee kan nufaa malee anas fideetumaan asumatti irraa jira. Nahlaa dhiifama wajjin irraa os qaamaamiyyee sagaleen jalatteera. Viidiyoo kana keessa sagaleen nahlaa yoo irraatti dhiifama naaf godhan isiniin jaasumaan ammaan tana bakkaan harka irraa itti dhiquun barbaadu jira. Hammaamni ni jira garuu bakka kana harka irraa dhiqee amma inni gaafaanis gisee gabbahee wanni inni hin laallee takkaan isii hin jirtu wanni inni na horsiisi jedhu tanaa biti jedhu takka ta hin jirre jirtu. Laakiin na nyaachisi qofan jedhu inni waan mimmi'ooytuu malee waan nyaata silaa normaal feetamee nama ta'u kan hin xalabatu waan mimmi'ooytuu shukulaattaa maarree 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 jedha. Laakiin gaa guyyaan kun waan guyyaa isaa ta'eef waan inni xalabate hunda tamaamiin jaallanni yeroo hunda dhugaa himuudhaaf fursaa qabaadhee gadi hin baasu. Manni rifeensaa kan inni fin isaatti jiru deemus kunoo kana fakkaata bakka kana wanni fedhu fooma makiinaa tana keessa kaa'ee namarraa ciranii waan sun dhageessa. Salaam alaikum jee. Isheen lakka. Maal godhu jirti micha keessa? Sayyaara. Sayyaara oofuu deemtaa? Okay, galatoomna. Ayyo, galatoomna os bakka. Akkasii gaa sagalee kana sila dhageessanii jirtan kaanis fi nahlaan na cinaa horrisu jiran dhiifama. Bakka kana wanni hedduu mataa jirachuu jaalatuuf akkumaan isiniin jetti waan makiinaa akka nama oofu makiinaa gubbaa taa'uu fi gaafa yaasin dura deemu nama hunda bira geessee dura taa'uu dide garuu bakka kana finnaan naaf hayyameeti dura taa'e maaliif sammuu ijoollee shawwaduu fi makiinarra kaayanii jechuudha. Laakiin maashina durumarraa waan sodaatu innuu warri dururaan hordofan ni beeytanii abbaa barsiisee anis akkattiin afaan ol qabee asii kaanusii rifeensa jiratu taa'ee achi eegu jira jechuudha. Kaameraa keessatti if laalaatiin ifaan bakka kanaa hedduu bareeda beektee fi bareedda. Suma gurraatii tana si diimeessee ifaan. Akkuma agartan kana maama, akkuma agartan kana kunoo mataan isaa rifeensa qaba jaaniiti hedduu wanta hin goone, silaa istishuwaara godhanii waa meeqa godhanii, laakiin ogguma san guyyaa zeeta fira naqee saniif didanii jechuudha. Istishuwaara godhuuf mataa zeeta qabu istishuwaara hin godhamu, mataa caccabeedhuma. Akkasii dubbii mataa kana fennee jirra. Bakka kan mataatii daqiiqaa namni mata jira taa'ame. Dubbii rifeensaa tana fennee jirra. Kun rifeensa isaa haala kanaan cirate. Dhugaa himuuf rifeensa irra tanaa kun hedduu nan gammachiisne akka itti inni irraa jira. Saha bakki inni itti ciraa inni jiru tun hedduu nan gammachiisne. Laakiin homaa rakkoo hin qabu, adii ijoollee waan ta'eef jecha. Amma qalbiin kaanus maal birartii jechuun keessa nyaata moo maalii? Subhaanallah, garuu wallaahi nyaata yaadutti hin jiru. Kaanusi ni dhageessaa? Qeewulaa tana irraa cufi. Qeewulaa tana cufi, ijoollee tanaan rabbishu jira. Cufte. Cufi kee. Hin cuftu, naa cufaayyee. Okay. Akkasii gaa. Tamam, askuula kanaan. Akkasii gaa hordoftoota hordoftoota kiyya, dhiifama. Mana sana hedduu lallabanii wanni inni reefu barbaadu jiru laal hedduutti isinirraa kuteetiin deebi'ee sagaleedha. Waa karaa biraa haasa'u jira. Makiinaa tana wanni inni barbaadu jira. Yeroo dura ol seenne makiinaa tana arkee bakka kana hogguu dhufe makiinaa tana hormalee asirraa hin bahu jechuudha abadan. Makiinaa tana hogguu san namaatu irra jira, sossobee sossobeetiin kaa maallaqaan koranii taranyaa isaanii hanqiftatanii irraa siin bu'an jee bira dabarsee, hogguu rifeensa ciratee fixe booda moola guutuu keessa makiinaa tana barbaasee barbaadee haaree baasne horuu malee eegaa noo horee akkana peeppeeppee godhu jira. Ijoolleen hanqanuma gammaddini beektanii, wallaahi qalbiin ijoollee tun hedduu wantiidha. Das nama jaan namatti tolanii, maaliif uummati xiqqootu isaan gammachiisaa waan fedhan ni beekanii, ijoollee fi akkanatti yeroo takka takka gabbaasanii bashannansiisuun hedduu bareedaadha. Tana hedduu nehlaa dhiisteen jeenaa. Nehlaas inshaallah isiinis guyyaa qabdi. Kaanus waan dhiira ta'eef rifeensa irraa jiruun maal godhuun waa hedduudha. Kaanus bashoo jalatti. Irraa kun sagalee fi baatii dhaggeeffatu. Koo yalla. Bashoon kuttee kottu, yalla deemni galla. Chip gada deemu jira. በጣም ደህንነት ሰዓት ነው ኩት bashoo خلاص خلي خو هم همسي قوت bashoon همسي قوت. هلا بقى في جزيرة شاطر، يلا تعال خلاص، تعال يلا بقى هو خلاص. ايدي ماما. أو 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 لا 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 سيتني انتي هنس جوتي هنس جوتي. والله انك شجاع يا خالد. شوف حبه هنا، شوف في هنا حبه، شوف. لا لا لا، همس جوتي هم. ما خليني. لا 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 لا، راح لفهاي. Akkasumas gaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, kunis guyyaa takka guyyaa kaanus gabbaasne tokko. Guyyaan kun guyyaa viidiyoo amma dura agartan kana kana duraahu feen hina yella. Okay, yeroon sagalee tana jalatti jiru halkan waan taateef harka mirgaarra yoo isii rafte harka bitaarra inni rafuu qaba, takka harka bitaarra yoo isii rafte harka mirgaarra inni rafuu qaba. Dirqama gaa qalbii ijoolleedha ni naafa. Saniif hordoftoota hordoftoota kiyya, akkasumaan isin hin jette kunnoo guyyaa kun guyyaa biraati. Guyyaa kun viidiyoon kun turee jira. Yaa Rabbi yoomaan galakkisa Usmaan Juuse irraan tan akkanuma naa dhuftee walitti hidhee isiniif heddummeesse. Kuni ammoo kana dura laaltan dura marame ture, inni eega marame jechuudha. Anumaatu irra gadhiise malee. Guyyaa kana kaanus guyyaa kana hedduu taphate. Guyyaa kana isa qofaas gadi hin baasne, ihlaas gabbaasneeti jirra. Viidiyoo keessan ni agartanii maaliif nihlaan dhugaa himuuf, wallah alhamdulillah rabbil alamin, abbaan fedhe bira yoon dhiise. Rabbiin haalaa fi amala bareedaadha kan inni kaanusi. Na cinaa harrisuun teetu naan taane. Naan taane. Na cinaa harrisu jira dhiifama. Bakka tana keessa seenee maallaqa tikeeta naguma kafalee taphachuu sodaatee bahee amma gaa bakka tana laa bakki fardiin. Bakki fardiin bakka tana bishaan kun qulqullina hin qabu ni agartanii garuu kaanus bishaan hedduu jaalataa abadan way kaanus sitti nafni haa guyyaa sana yaabanuma qofte miskiin bakka kana hedduu jaalata nuti bishaan kun bakka kana ni jira quba hin qabnu bakki tun goggootu ture kaanus as ciistee harrisuun teetu naan taane na cinaa ka'e harkarraa na ka'e yana si cinaa ka'a harkuma kiyya qofarraa na ka'e akkas egaa oy جفتي فعاتي جس جنبي. طيب خور جينا هي تمام دي فاتينا لي فما هنا نحوري نسني جرتي نحوري نجرتي أنا رانتنا ماما بشان أحلى bishaan kaanus bishaan keessa yeraan ahlaan asiin adabattee biraa ciisti. Akkasii hordoftoota wantoota kiyya. Hunoo huccuu bakka kanatti bologiraama bishaanii kana quba hin qabnu nuti. Bologiraama bishaanii kana quba hin qabnu bishaanii bakka kana jiraas quba hin qabnu. Hunnoo gisee dhufnu bishaanii kaanusii bishaan jaalatu eessumaa keessaa haa bu'u. Huccuun hanqasiitutti. Ani huccuu isaa shamizaa fi kofoo gubbaa irraa baaseetiin biyyee bishaanuma kanatti irraa dhiqee guyyaa kana laal na cinaa ciisee viidiyoo kana jeequ jira beekaa gaggeessiin viidiyoo kana editu godha kana qoflu jira. Huccuu lameen san maal egaa irraa micciireetiin mukaa jira aduun maashaa Allah tanuma rabbi samii gabbuuse sanii hedduu jirti jechuun haa goggootuuf jeetiin afeera inni ammoo namuma baar keesseeruuf godhu jira bishaanuma xiqqaa kana inshaallah baarii isiniin geessa baarillee ta'uu baatu masbahaa kanuma akkana kan qulqullina qabu kajoolleetii jira. Naaf mijoonaan inshaallah niin geessaa jeetii yaadaa jechuudha. Akkuma agartan gaa kaanus bishaanii biyyeedha maashaallah tabaarakallah wanni takka tarraaftu hin jirtu bishaaniin dhiqatee biyyeedhaan lulluuqqata. Akkamiin jeesa? Akkana gaa kunoo macarrashaa irra huccuu tana bal'isuudhaaf jechuudha qofa akkuma isin agartanitti qofoon bira fideeti haaree qollaachi deebi'uu deema. Qofa yoon bal'isee faduun nama qopheesti. Saniifuu guyyaa kana bologiraama biraa qabna bakka bira yaa'u yaana kaanus hin qorrisin na cinaa teessee bologiraama biraa qabna. Kunoo kaanus gaa'ee fixatee bishaan quufee bishaan keessaa ba'ee booda maashaallah huccuu waan aduun hedduu jirtuuf daakiliyyaan isaallee goggooydeef jechuudha. Daakiliyyaan isaallee goggooydeef maashaallah maaliif aduun dila dila dilaa jira. Qajeellotti aduun jirti maashaallah tabaarakallah. Saniif hordoftoota fi kabajamtoota keenya nuti huccuu uffannee ammaan tana galee yaa'u yaana bologiraama biraa qabna karas yaana nu hojii tura. Kun egaa guyyaa biraati. Guyyaan biraa kun nahuuliin kun akka ciiste akkanumatti hin basu. Osuma isiin ciistu guyyaan akka isiin tattabattee hamilee qabduu quba gubbaa kaa'ee qubna hummeeqa qabi qabi faan jedhanii. Waa akka isiin qabattuu laalu jira amma maashaallah waa qabachuu barteerti viidiyoon kan dura marame kan walumatti hin kakkaa'e malee. Sunis khibiraati kunis khibiraati bas kaa viidiyoo takka gizii ijoollee irraa martee yaadannoodha kaa'uun dirqama. Umma kaanus hanqa inni ilmoo akkana godhu maaliif irraan dhorkine jechuun keessa hin oolamu. Laakiin ilmoon takka ta'a irra xiqqoodhaa yoo dhalatte ta'e irra guddoo san ilmoo san irra na jaalattee jettee kaamileessi hin cabne adda dhorkuun dirqama miti miidhaarraa dhorkita. Laakiin akka biraa akka fedhe yoo godheeyu akkanii fi xiqqoo tanan irra jaalatte jee hamileessi hin cabne wali dhiistee adduma eeguu miidhumarraa eeguudha malee adda dhorkuun qabdanii nageenyaa tura.